Mata dureen gorsa keenyaa irraan tana akka jiru fadlu ashri dhilhijja wa kayfiyatu istiglaalihaa. Darajaa kurnan boodaa kurni duraa ka dhilhijjaa kun qabu. Hogguu sani sahaabonni nabi gaafatanii akka jaaniin, karaa Rabbii keessatti qabsaa'uulleen guyyawwan kanatti hin qixxooytu jedhaniin. Ee, jihaannilleen itti hin qixxaa'u jedhan, nama tokko yoo taate malee. Namticha mana isaatii, qabeenya isaatii fi lubbuu isaatiinis bahee, qabeenya isaatiin achitti daaraa ta'ee, lubbuu isaatiinis achitti wareegame yoo taate malee, karaa Rabbi keessatti qabsaa'uulleen dalagaa kurna Dhulhijjaa kana keessatti taate dalagaa khayri qixxaa'uu hin dandeessu. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، فهو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، فهو أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا ومعلمنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمد بن عبد الله البشير النذير والسراج المنير والهادي إلى الطريق المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم يا عباد الله بتقوى الله تعالى وطاعته. Obboleeyyan Islaamaa, gabroota Rabbii, wanni inni shahaadaa irratti, kalimaa tawhiidaa irratti ragga'uu hin argatan. Guyyaa boruu rahmata illee argatan warra sodaa Rabbii qabu malee. Warruma sodaa Rabbii qabuufi Rabbiin rahmata godha jechuudha. Saniifuu sodaan Rabbii akkaani barbaadamaadha. Anaaf isinis warra Rabbi sodaaturra Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti hogguu dubbatu kiyyuu, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa Rabbi dhugoomsitan, dhugaa sodaa isaa Rabbi sodaadhaa jedha. Isinii qaalii Rabbi jala butamoo taatan malee hin dhuminaadha. Duuti tun yeroo isinitti dhuftu hin beeytanii. Yeruma hundaa'u, في لحظة من اللحظات، sokandii takka keessatti illee sodaa Rabbii isinii hin qabne hin jiraatinaa jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, mata dureen gorsa keenyaa irraan tana akka jiru fadlu ashri dhilhijja wa kayfiyatu istiglaalihaa. Darajaa kurnan boodaa kurni duraa ka dhilhijjaa kun qabu. Darajaa kurnan dhilhijjaa qabanii fi akkaataa itti irraa bu'aa buufannu, akkaataa kurnan kanarraa itti faayideeffannu sanirraa inuu dubbata jechuudha khutbaan irraan tanaa. أيها المسلمون، obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Muhammad kanaaf rahmata godhuu isaarraa yeroo adda addaa oomisha adda addaa haxaa'aadha. Oomisha khayrii keessatti oomishannu hedduudha nuu godhe jechuudha. Akka galataa fi sawaabni dachaa nuu ta'uuf jecha. Waan umriin ummata kanaa gabaabduu taateef jecha, warra nu dura kute ka umrii hedduu jiraatuudhaan, bara 900 fi bara 1000 jiraatuudhaan warra nu dura dabre san, warra umriin isaanii dhedheertu san akka dhaqqabnuuf, Rabbiin yeroo gabaabduu tana keessatti. Oomisha khayriidhaa, oomisha xaa'aadhaa nu heddummeeyse. Oomishoota jiran sanirraa kurni Zilhijjaa kan ammaan tana seenuu deemu sun sanirraa oomishuma khayriin keessa nama heddummaattu kan khayrii keessa oomishatan sanirraa kurni Zilhijjaadha. Darajaa kurna kanaa keessatti Qur'aana Rabbii irraa ayata hedduutu dhufee jira. Ammallee hadiisawwan hedduutu dhufee jira jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jabina kurna kanaarraa inni akkaan darajaa qabaatu irraa isaani kakate suuraa wal-fajri keessatti biqawlihi subhaanahu wal-fajri wa layaalin ashrin wa shaf'i wal watri jedheeti kakatee jedhe. Fajriidhaan kakadhe, halkan kurnaniin kakadhe, kurni suni kurna Zilhijjaa kana baana. Wa shaf'i, ammallee qindiidhaan kakadhe, guyyaa qindiidha, guyyaan qindiidha yawmun nahar, guyyaa ciida Arafaadhaa ka kurneessaa kana. Guyyaan qarii immoo wal witri, guyyaa qariitiin kakadhe kan Rabbiin jee guyyaa Arafaa sayleeysa Zulhijjaadhaati jechuudha. Guyyaawwan kun akkaan darajaa qabaatu irraa Rabbiin olaane subhaanahu wa ta'aalaa ayata kanaan ayata kana keessatti kakateen jechuu guyyaa sani. Hadiimninis akkasumatti keessa dhufee jira. Hadiimni darajaa isaa dubbatu kan Bukhaariin nu odeesse Abdullah bin Mas'uud irraa, Abdullah bin Abbaas irraa radiyallahu anhu qaala qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabiin keenya ni jedhe: maa min ayyaamin العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه فلم يرجع من ذلك بشيء. Guyyaan tokkolleen hin taane duniyaa tana keessatti kan darajaan kan dalagaan gaariin keessatti dalagan akkaan darajaa namaa qabdu, sababa namaa qabdu, kurna Dilhijjaa kanarra guyyaan tokkolleen guyyaan duniyaadhaa hin jiru. Hogguu sanis sahaabonni Nabi gaafatanii kijaaniin, karaa Rabbii keessatti qabsaa'uulleen guyyaawwan kanatti hin qixxooytu jedhaniin. Ee, jihaannilleen ittiin qixxaa'u jedhan, nama tokko yoo taate malee. Namticha mana isaatii, qabeenya isaatii fi lubbuu isaatiinis bahee, qabeenya isaatiin achitti daaraa ta'ee, lubbuu isaatiinis achitti wareegame yoo taate malee, karaa Rabbi keessatti qabsaa'uullee dalagaa kurna Zilhijjaa kana keessatti taate dalagaa khayrii qixxaa'uu hin dandeessu. Eega guyyaawwan kun kurni Zilhijjaa kun sadarkaa akkanaa, darajaa akkanaa haa qabaatu eega taate, garii dalagaa gaggaariidhaa ta keessa dalagatuun barbaachisu, ta keessa oomishatuun barbaachisu sani gabaabsinee khutbaa kana keessatti dubbanna jechuudha. Sanirraa tan duraa takka yaachiftuudha, ta kurna kana keessatti akkaan dalaguun barbaachisu, dalagatuun barbaachisu, yeroo biraa keessatti illee dalagatuun kan barbaachisu, irra guddoon siidhaa al-muhaafazatu ala al-faraa'id, waajiba Rabbiin olaane sirratti waajiba godhe, dirqama Rabbiin sirra kaa'e san irratti kan tiifatuudha jedha. Osoo yeroowwan taan irratti tiifatuun akkaan barbaachisu, kurna boodaa kana keessatti waajiba irratti tiifatuun akkaan barbaachisa. Waajiba irraa kan duraa, sadarkaa duraatti kan jiru al-muhaafazatu ala salawaati al-khams, salaata shanan irratti tiifatuudha. Yeroo isii keessatti jamaadhaan wajjin masjiida keessatti irratti tiifatuudha jechuudha. Irra caalaan wanni gabrichi gama Rabbiitti inni haatu waajiba dirqama Rabbiin isarra kaa'e firraa geessuudha. Waajiba sanirraa kan duraa gaa salaata shananiidha. Salaata shanan yeroo 24 keessatti tokko shan salaannu kana irra waajibni waajibaa sani. Akkuma gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hadiisul Qudsii keessatti dubbatee jirutti, gabrichi kiyya gama kiyyatti waan dhihaatu jedhe, waa takka dalaguudhaan wanni suni gama kiyyatti jaalatamtuu ka taate, waaniin ani isarratti dirqama godhe firraa geessuurra takkallee tan hin dhihaatuun hin qabu jechuudha. Jalqabni wahii kan gabrichi gama Rabbii ittiin dhihaatu waajiba isaa firraa geessu. Waajiba hunda jechuudha. Waajiba salaataa ta'uu, ka soommanaa ta'uu, ka zakaa ta'uu, ka hajjii ta'uu, ka qaalii haadha abbaa godhuudhaa ta'uu, rahima maxxanfatuu ta'uu, gaaritti wal ajajuu fi hamtuurraa wal dhorkuu ta'uu, karaa isaa keessatti qabsaa'uu ta'uu, dirqama Rabbiin irra kaa'e dalaguu bakkaan gayuutu saniin Rabbitti dhihaataniini jechuudha. Kanaa booda gaa eega dirqama Rabbiin sirra kaa'e firra bakkaan geessee booda sunnaa heddummeeffatuutu sirra jira. Sunnana salaataa ta waajiba shanan jala deemtu taatu, ta irraa dura dalagamtuu fi ta boodaan dalagamtus, akkasuma salaanni sunnaa ka yeroo barcaa dalagamus, akkasuma dhaabbanni halkaniiti, soommanni sunnaadhaatii fi sunnaan biraatiis kanuma jalatti jirti jechuudha. Qabxiin lammaffaadhaa dalagaa gaarii irraa ta kurna boodaa kana keessatti dalagatuun barbaachisu soommana jechuudha. Kurna boodaa kana keessatti soommanuudha. Kurna boodaa kanatti keessatti soommanuun irra caalaa dalagaadhaati. Wal muusaa bihaa huwa siyaamu fassiyaamu lahu ajrun aziim. Soommanni gaa sawaaba guddaa qaba. Yeroo hundaa'u waajiba haa ta'u, sunnaa haa ta'u, soommanni galanni isaa guddaa. Keessaahuu guyyoowwan kana keessatti, kurna Zilhijjaa kana keessatti akkaani barbaachisa jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe darajaa soommanaa keessatti? Namni guyyaa tokko Rabbiif jecha soommane, sababaa guyyaa saniitiin Rabbiin fuula isaa ibiddarraa fageessa jedhe. Lafaa addaan fagoodhaa amna amata 70 masaafaa geessu Rabbiin isaa fi ibidda iddoo addaan fageessa. Guyyuma tokko soommanuuf jecha. Guyyuma tokko Rabbiif jecha soommanuudhaaf jecha Rabbiin isaa fi ibidda addaan fageessa amna amata 70. Fahaadha fadlu siyaama umuuman. Kun akka walii galaatti darajaa soommanni qabu jechuudha. Maal ayyaa soommana gaa guyyaa caalmaa qabdu kana keessatti soommanuun akkaani darajaa dachaa dachaa meeqa qabdi jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa sayleessaa Dhulhijjaadhaa ka soommanu ta'e, akkasuma beerri isaalleen ka soommanan ta'an, akkasuma sahaabonni gurguddoon hundinuu guyyaa san ka soommanaati ta'anii jechuudha. Imaamu Nawawiin akki jedhe: yustahabbu siyaamu haadhihi al-ayyaam istihbaaban shadiidan. Guyyoowwan kana, guyyoowwan saylan kana soommanuun akkaanii jabaadha. Sunnaan isaa akkaanii jabduudha jedhe. Saniif jecha nuti ummata muslimaa irraa wanni barbaadamu yeroo akkanaa tana bilaashitti of duraa lafa balleessuu dhabu. Yeroo akkanaa tana, fursaa akkanaa tana, carraa akkanaa tana bilaashitti if dabarsuun nurraa hin barbaadamu jechuudha. فإن يوم عرفة يوم مشهود. Guyyaan Arafaa guyyaadha malaayikaan hundinuu dhuftu. Guyyaa gaariin dalaydu hundinuu ragaan sii bahamu. Guyyaa Rabbiin achi keessatti warra ibiddarraa bilisoomtu heddummeessu jechuudha. Nama hedduudha guyyaa san Rabbiin ibiddarraa walaba godha. Guyyaadha Rabbiin ammaas gabroottansaa ka mu'minaa ka asirra jiru kanaan dhaadatu malaayikaatti, an gabroottan akkanaatiin qaba jee, guyyaa Rabbiin malaayikaa isaattiin dhaadatu. Saniif jecha gabroottan Rabbii faharisuu bolola alaa siyaami misli hadil ayyaam. Guyyaa akkanaa soommanuu irratti akkaan bololaa jechuudha. Qabxiin sadaffaadha. Ta guyyaawwan kana keessatti dalagatuun akkaan barbaachisu qiraa'atul Qur'aanil Kariim. Qaraatii Qur'aanaati. Qaraatii Qur'aanaa osuma durattuu akkaan heddummeessanuu. Keessaa kurna Zilhijjaa kana keessatti heddummeeffatu. ومن الأعمال الصالحة في هذه العشر قراءة القرآن الكريم. Dalagaan gaariin kurna kana keessatti dalagamuu qabdu qaraatii Qur'aanaati. فإن من يقرأ القرآن له أجر عظيم. Namtichi Qur'aana qara'u sawaaba guddaa qaba. ففي كل حرف يقرأه له فيه حسنة. Sababa harfii takka tan qara'uutiin gaariitu isaaf jira jechuudha. وليس ألف لام ميم حرف. ألف لام ميم harfii takka qofaa miti. كما أخبر بذلك الرسول صلى الله عليه وسلم. Akka nabiin odeessee jiru. بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Alifis harfii takka, laamis harfiidha, miimis harfiidha. والحسنة بعشرة أضعافها. Gaariin takka tan dalagan ammoo kurna akkasiitiin dachaa namaa taati jechuudha. Hogguu taanu akkasii maalayyaa guyyoowwan kanaati. Guyyoowwan kurna Dhilhijjaa kana ka caalmaa qabu kana keessatti akkaani dachaa meeqa dachaa hedduu namaa taate. فاغتنموا يا عباد الله. Boojihadhaa yaa gabroota Rabbii, yeroo kurna kanaa boojihadhaa, salaata heddummeeffatuudhaan, soomana heddummeeffatuudhaan, qaraatii Quraanaa heddummeeffatuudhaan heddummeeffadhaa, jabaadhaa irratti. تفوزوا بجنة ربكم وبالرضوان. Jannata Rabbii keessanii milkooftaniiti jaalala isaallee harkattanii. Qabxiin afuraffaadha. Ta kurna kana keessatti dalagatuun barbaachisu zikrii Rabbii, Rabbi zakkaruudha jechuudha. Akkuma waliigalaattu zikrii Rabbii heddummeessu. Zikrii ta yeroodhaan yeroo walitti hidhaa taate, tanuma gartee akkanumatti yeroo hin qabne taatu, zikrii Rabbii heddummaatu qaba. Qaraatiin Quraanaatiis zikrumarraa hin lakkaa'amu. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر jechuunis zikri irraa hin lakkaa'amti. Istighfaara godhuunis, أستغفر الله yaa Rabbi na araarame jettee araarama isa kadhatuunis sanuma zikrii irraa hin lakkaa'amti. لا حول ولا قوة إلا بالله jechuunis zikrii irraa. فسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، فكل ذلك ذكر لله عز وجل. Cufti gartee kanaatu Rabbi zakkaruudha jechuudha. Zikrii Rabbi ifiifuu cibaadaadha. Cibaadaa afaaniin jedhan jechuudha. Cibaadaa laaftuudha ammaas namarratti hin ulfaanne, ta xaaharatti hin haajamne, ta ulaagaa addaatti hin haajamne. Haaluma irra jirtu hunda keessatti Rabbi zakkaruu dandeessa. Yeroo hundaa'uu banaadha jechuudha zikriin Rabbi. Akkaataa deemaa jiraattu, taa'aa jiraattu, makiinaa yaabbataa jiraattu, haaluma irratti jirtu keessatti Rabbi zakkaruun akkaan barbaadamaadha jechuudha. Laaftuu waan taateef jechuudha. Akka Rabbiin سبحانه وتعالى nu ibsee jirutti: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Gabroota Rabbii warra Rabbi zakkaru hogguu dhaabbataa jiranis, hogguu tatta'anis, hogguu cinaacha isaanii irratti ciisanis ka Rabbi zakkaraasanii. Saniif obboleeyyan Islaamaa, wantoota armaa olitti dubbanne kana, qabxoota amma kana keessa akkaan kurnan kana keessatti boojihatoon akkaan nurraa barbaadaman, bilaashitti yeroo if dura lafa balleessuun nurraa hin barbaadamu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على النبي المصطفى وعلى الرسول المجتبى وعلى آله الكرام أعلام الهدى وعلى زوجاته أهل الطهر والنقى وعلى أصحابه الهدى أهل العلم والتقى وسلم عليهم جميعا تسليما كثيرا في الآخرة والأولى. أما بعد، Obboleeyyan Islaamaa, qabxiin shanaffaadhaa ta kurna kana keessatti dalagatuun nurraa barbaachisu, qabxiin shanaffaadhaa tamaayiidha, dalagaa gaarii kurna kana keessatti barbaadamturraa فهو أمر بالصدقة. Sadaqaatti wal ammaru takkaa'u sadaqatuudha jechuudha. Sadaqaa heddummeessu. Sadaqaan tuni dalagaa gaari. Wamaa adraakum masadaqa. Sadaqaan tun waan taate maaltu isin beeksise? Darajaan sadaqaa tanaa guddoodha ammaas. Sawaabni isiitis guddaadha. Fasadaqatu mushtaqatu min as-sidqi. Dhugaarraa baqaqfamte sadaqaa jechuun tuni dhugaa waan jirurraa fuudhamte. Sadaqaan tun maal akeekti? Takka sadaqaan tun wanni isin irratti nama qajeelchitu iimaanni mu'mina sanii dhugaadha jechuudha. Dhugaanii iimaana qaba. Namtichi sadaqaa kennate sun iimaanni isaa dhugaadha jechaadha nama agarsiifti. Kanaaf gartee egaa sidqii irraa fuudhamte kanaaf jaan. كما قال ذلك عليه الصلاة والسلام حيث قال، أكن نبي كان جد: والصدقة برهان، صدقان حجة، أي برهان حجة سيتاتي على صدق إيمان صاحبها، dhugaa iimaana abbaa isii kennatee sanirratti hujja, ragaa gartee gaa iimaana abbaa saniiti. Namtichi lacceelloo isaa ofirraa muree, lacceelloo isaa tan akkaan jaalatu san ofirraa muree kenne, edaa dhugumaanii iimaana qaba jechaadha nama agarsiiftu jechuudha. والصدقة تطفئ غضب الرب كما يطفئ الماء النار. صدقان tun ammaas dallansuu Rabbii san isirraa dhaamsiti. Aarinsa Rabbii sirratti aare macsiyaa isaa dalaguudhaan, waajiba inni sirra kaaye hadiyyeessuudhaan, dallansuu Rabbiin sirratti dallane sadaqaan tun isirraa dhaamsiti akka bishaan ibidda dhaamsanitti jechuudha. فالصدقة أمرها عظيم. صدقان توني دبين سينا جبدو، لا سيما في هذه العشر المباركة، كيسه كرنا بركة قبغنا خيسن أكان جبدو رايت. أجر صدقانا، قلن صدقانا دچا هدو رقبا. فقضاء حوائج الناس في هذه العشر، وإشباع الجائعين، وكسي العرايا، وسقيا العطاشى، وجبر خواطر الثكالى، والمسح على رؤوس اليتامى من أفضل القربات في هذا العشر. Fakkeenyaaf kurna Zilhijjaa kana keessatti haajaa namaa fixuun, nama dhimma jabaa qabu tokko dhimma isaa isaaf fixuun, haajaa isaa isa baasuun, beelawaa quubsuun, nama daaree jiru uffiftee daara baasuun, namticha dheebotees obaasuun, nama qalbii isaa sababa waa dhabaatiin cabxe qalbii isaa qoybuun, mataa ijoollee abbaan qabnetis mataa gubbaa qaqqabattee mataa isaanii haqoon irra caalaa waan Rabbi ittiin dhihaataniiti jechuudha. Kurna kana keessatti irra caalaa waan Rabbi ittiin dhihaataniiti. عباد الله، gabroota Rabbi، فهذه أيام عشر فاضلة. Tanu dura jirtu tun kunoo guyyoowwan kurneessa caalmaya addaa qabdu sani. وأيام مباركة قادمة، guyyaa barakaa qabdu tagartee dhufuu teessuu jechuudha. فاحرصوا على اغتنامها، guyyaa san boojihatu irratti akkaan daddafa. ولا تضيعوا فرصة ربحها، carraa tirfii isiidhaa hin hadiyyeessina, hin dagatina. فهي أيام معلومات، guyyaa beekamtuudha, guyyaa ammaas lakkaa'amtuudha. Guyyaa 9 qofa, takkarraa amma sagalii dafteeti deemti. Guyyaawwan kun daftee dhumti, dafteeti nu biraa deemu teessi. Muuminni faxinni, muuminni dhugaadhaa kakkaan faxinaa ka waa hunda keessa gallaalu, ka Rabbiin gartee egaa khayri isa waa faysiise, nama guyyaawwan kanarraa bu'aa buufatu jechuudha. Fursaa akkanaa tana, carraa akkanaa tana nama bilaashiti lafan balleeysine saniitu mu'mina dhugaadhaati jechuudha. ومثل هذا الموسم يضيع من بين يديه بدون فائدة. Fakkaataan guyyaa kanaa, guyyaan akkanatti darajaa hedduu qabu kun, bu'aa takkaan malatti, faayidaa takkaan malatti nurra dabruun qabu jechuudha. Bu'aa irraa buufatuudha qabna. Karaa fakkaatuun, karaa daddeessuun, karaa tabaroo ta'eetiitiin qabxii shan lafa seekanyee turre, qabxii shanan tanirraa. Tan irraa Rabbiin si dandeessise. Waa shanan fulla'uu dandeessu, waa afur irraa qabattu, waa sadi qabattu, lama qabattu, takka qabattus karaa danda'ameen if duraa bilaashe lafa dabarsuu hin qabdu, fursaa tana if dabarsuu hin qabdu jecha. Haza wasallu wasallimu alaa man umirtum bisalaati wassalaami alayhi biqawlihi ta'ala inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تسلط بنا الأعداء ولا حاسدين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين، اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم يتم أطفالهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر.